Ishiin ulee sheyxaanaati waan hundaaf gargaarsa. Jecha kana Rabbiin nama jaalatu badhaasa. Ani beekumsa qabaadhee isin dura hin dhaabbanne. Assalaamu Aleeykum salaamtaa isin daganne. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Osoon gara yaada kiyyatti achi hin tarkaanfanne, warri guyyaa kana arguuf ifaajjan galatoomaa isin hin daganne. Warri guyyaa kana arguuf ifaajjan galatoomaa isin hin daganne. Namni galata namaa hin beekne ka Rabbiitillee hin beeku. Diin Rabbiitiif tumsuuf warri obsitan beelaaf dheebuu, niyyaa teessan isiniif haa guutu Rabbiin keessa namaa beeku. Dhaloonni akka wallaalummaan dhaalle qabattanii kaatan kaayyoo jala kalee waanin ja'u hin qabu ani galatoomaa malee osoo baqattummaan isin cabsituu hamilee saba keessaniif taatanii dagalee haafizul quraan meeqaattu biyya kana keessatti biqile biqila lafaa ol deemu ka boru diin kana dhaalu osoo isin jiraachuu baattanii eenyu ka habaqaalu namni wal jibbee gosaaf gandaan wal jaara hunda dandeessanii rakkina bara diin islaamaatiif xurree saaytan karaa namuu quba qaba haala biyya kana keessaa islaamni islaamummaa dagatee gosaaf gandaan wal dheessa Isin garuu kaayyoon keessan kaayyoo jara kaleessa haalli keessan hedduu ofitti nama dhiyeessa. Anuu haala keessantu ofitti na harkise group Ibaadurrahman tana keessatti of galmeessee amata yeroo kana Qur'aana hafazuu qabu Rabbi naa laffise. Allahu Akbar. Garuu garuu bakki itti cabnee humna itti dhabne tokkummaa hin qabnu tokkummaa hin dhabne. Akka waan diin kun ka sheekaaf darasaa qofa rakkina isaa osoo beekuu namuu balbala firraatti cufa. Diin Rabbiitiif tumsuun nu bira hin jirtu homaa, yaadaaf dandeettiin keenya addunyumatti dhuma. Nama isaaf tumsu dhabee diin Rabbii laafee kufe, kanaaf Rabbiin dallanee dachii nuun hurgufe. Waan faayidaa hin qabne irratti wal gargaarra, galma dhugaa diigneet galma sobaa jaarra, seera Rabbii dhiifneet seera namaa barra. Yaadaaf hojiin keenya diin Rabbiitiin faallaa, seera namaatiin bobbaaneet seera namaatiin galla. Osoo beekaan beekumsaan, qabaataan qabeenyaan diin kana utubee bira dhaabbatu, seera Rabbiitiin bula namni seera namaa dagatee. Namni gaafa seera Rabbiitiin bulu, gosaaf, gandaan, bifaanis wal hin filu, akka du'u beeka addunyaafis hin bololu. Rabbiin waa hedduudha nuuf arjoome, aqlii nuuf kennee nama godhee nu uumee, waan waa hunda caalu islaamummaa nu shuumee, nuti garuu seerri keenya seera namni tume, kanaaf dhugaaf jaalalli onnee teenya keessaa dhume. Osoo ilmi namaa seera Rabbiitiin jiraate silaa addunyaanuu qaata jannata nuuf taate nuti walitti hammaannaan Rabbiin nutti hammaate tanaaf dachiinuu nun sosso'uudhaaf kaate. Allahu Akbar Allahu Akbar. Islaamummaa Islaamummaa keessatti magarre yoom takkaa ishiif jecha roorroo agarre Islaama ta'uu keenya qofa of barre yaadni keenya addunyaadha kanaaf of taasifne tarree waa'ee baroomsaatis humaa irraa quba hin qabnu nama beekumsa qabu ofitti hin qabnu tanaan of taasifne akka kufnee cabnu Yaada addunyaatiif asiif achi dabna, diin Rabbii barachuu eessaa hidha qabna? Addunyaaf bitamnee sheyxaanaan dagamnee, diin Rabbii barachuu dhabuudhaan agamne. Kan biyya keessaaf alaa, xiqqaaf guddaan jenne kan dhiiraa fi dhalaa, diin Rabbii barannee mee haa barbaannuuf fala. Addunyaaf jecha qalbii asiif achi of irra, jarru duraa yoo laalle fageenya addaan jirra. Dachii fi samiin addaan fageenyi keenya, Islaamummaa dhaallee maqumaaf bira teenya. Islaamummaaf du'uudha hawwiin jaraa hundi, warra Rabbiin faarsee isaaniin je'e jundii. Nuti keessatti dhalachuu malee ni'imaa ishii gad hin laalle. Bilaash argachuu kanaaf gatii ishiidhaa wallaalle. Akka ishiin itti as geesse yoom gad qabnee laalle. Islaamummaaf jecha dhume hundi warri kalee hiikkaan amantaa tanaa isaanumaaf gale. Seenaa nama tokkootuu hin dhumu hiramee tokkoof lamaa miti sababa islaamummaa tarkaa fi miilli murame. Osoon waa'ee isaanii kitaaba barreesse, osoon walaloodhaan jechoota wal qixxeesse, seenaa jara kalee himee fixuu hin danda'u deessee. Bilaal ibnu Rabaah maaliif jecha tumame? Cirracha finiinaadhaan qaamni isaa murame, dhagaan hagas gahu qomarra buufame. Qabeenya namaa saame, dachii namaaf falme. Usmaan bunu Affaan hoo maaliif jecha qalame? Diiniif aarsaa tahuun jaratti yoom ulfaate? Sumayyaa haati Hammaar lubbuun ishii maaliif baate? Hundi jaraa diiniif jecha mata matatti qaban seenaa, nuti addunyaan wal dorgomna waan hin duuneef seena. Nabiin hoo maaliif Makkarraa Madiinatti baqate? Maaliif jecha madaahee obsee dhiiga haqate? Godaannisa hin baane maaliif jecha heene? Bakka taa'uun dhabe moo goda sowrii maaliif seene? Moo firaaf aalii isaa waliin jiraachuudha hin feene? No. Fira isaa hin jibbine, aalii isaa hin dheessine, jireenya isaa jibbee lubbuu goda hin geessine. Diin kana gad dhaabuuf lubbuun barbaadamee, nama isa ajjeesuufis badhaasni qopheeffame. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nuti itti hin lamfarne silas akkamiin barra mi'aa xiqqaaf guddaan keenya yaadni isaa duniyaa warri nu duraa itti agabee qabeenyaa fi lubbuu maatii itti dhabee islaamummaan dhiiga isaaniitiin biqilee nu dhaqqabe ka jiru umrii isaa guutuu islaamummaaf qaara gariin shahiidummaan milkiin jannata qaara diin rabbii biqilchuuf dhumanii tahan daaraa gariin lubbuuf qabeenya islaamummaaf gingilchee dhiiga isaa baasee gadi dhaabee biqilche. Jara san yoo laalle arra nuti eessa jirra? Obbolummaan dhabamtee bu'aaf jecha wal barra. Gosaaf gandaan naannoon qoqqoodnee wal hirra. Dachii fi samiidha fageenya addaan jirra. Allahu Akbar Allahu Akbar Takbiir Allahu Akbar. Jarri jarri jannata dhaaluuf kufee ka'a. Nuti ofiin keenya Awurooppaa fi Ameerikaa, biyya seera Rabbiitiin buluun keessatti yakka, biyya dhalaan ollaa deemuun keessatti qarooma, jireenyi isaanii marti waan Rabbi jibbuun ijaarama. Addunyaaf jettee waan Rabbiin jibbu irratti qisaasa hin godhin mee fayyaa fi yeroo tantee qaalii tola Rabbiin siif ooles jirta ka takka qaqqabii laali. Osoo Rabbiin fayyaa nuuf kenne irraa gibira nu kafalchiise rafee buluu hin danda'u ilmi namaa gachiisee miila siif kannee bakka feete ooltee galta ija siif kannee Ija siif kennee diimaaf gurraacha addaan baaftee barta. Sammuu siif kennee ittiin yaaddee hubatta. Funyaan siif kennee qilleensa qulqulluu tola ittiin fudhatta. Arraba siif kennee ittiin dhandhamtee dubbatta. Kana hundarraa osoo si gaafatee eessaa fiddee kafalta? Waa'ee Waa hundarra fayyaan nuuf kenne tun qaalii, gatii ishii baruu barbaannaan namoota dhukkubsatan irra deddeebi'i ilaali. Gariin dhibdeen isaa wallaalamee ciisa, gariin qaamni isaa ciccitee nama rifachiisa, yoo if dagatte yeroo san if si yaadachiisa. Gariin miila dhabeet akka hin deddeemne sakaalama, gariin ija dhabee namaan gadi baafama. Gatii fayyaa nama gatii fayyaa nama fayyaa dhabeettu hima. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ani haguma naaf walaleeffamen isiniif walaleesse, tola Rabbiin nuuf oole himee fixuu hin danda'u odeessee. Nuti garuu Rabbi dagannee addunyaa ibaadaa godhanne, booda maal jennee deebifna gaafa fuula isaa dhaabbanne? Addunyaa wanta akka qabdu faayidaa, ilmi namaa jalqabaaf dhumti isaa wal qixa, biyyee irraa uumame du'us biyyumaatu nyaatee isa fixa. Ishii jala gortee akka if hin daganne, duuti takkaa beellama namatti hin qabanne, hayyuu fi goota meeqa du'aan addunyaa irraa dhabne. Osoo dullachi taa'uu dardarri du'a, umriidhaanii miti namni guyyaa isaaf kenname fixateet boolla qabrii bu'a. Gaafa namuu si awwaalee sitti cufatu balbala, gosaa fi gandaa miti. Hiccitii Rabbii keetii wajji qabdu qofaatu siif tola. Gaafa maqaan kee janaazatti si jijjiiramu, gaafa wanni ati qabdu nama si duubatti hafeef addaan hiramu, gaafa firaaf hiriyaan biyyeen sirra deebifamu, gosaa fi gandaanii miti. Hojii teetiin rakkinni qabrii ka si furamu. Namni gosa malee dhalate hin jiru. Gosa tee kabajuu barbaannan gosa namaan tuttuqin yaa tiru. Kophaa kee awwaalamta namni qabrii si wajjiin seenu hin jiru. Yoo waan gaarii hojjatte duutus bara baraan yaadlamta. Rabbi birattis hojii teetiin jaalatamta. Wama gaarii hojjadhu wama gaarii yaadi addunyaa irraa deemta. Qabeenya qabduun hiyyeessa yoo hin gargaarre, beekumsa qabduun wallaalaa yoo hin qarre, aangoo qabduun galma dhugaa yoo hin jaarre, duutus daftee hin dagatamtu akka du'a harree. Wanni hin duune seenaa qofa ka dhalootarraa dhalootatti dabru. Wama gaarii hojjadhu wama gaarii namni haa si baru. Jireenyi dabareedha dabaree keetitti fayyadami, dhaloota si duubaan dhufuuf waan gaarii kaa'ii deemi. Hambaa seenaa ta'i ka dhaloonni waa irraa baratu, ati beeyladaa hin taane duutee torbaanitti ka namni si dagatu. Ani Allahu yeroo Akbar. tokko Simanna Allahu Akbar. Amilee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ani goolaba yaa tokko inni kun ka xumura hidha wallaalummaa islaamummaa fura diin Rabbi haa barannu mee waa hunda dura galatooma. Allahu Akbar. Allahu